Guyyaan Waaqayyoo hin beekamu, guyyaa akkasiitti hin jedhamu. Guyyaan Waaqayyoo hin beekamu, abdiidhaan jiraanne obsaan eegganna yoomu. Abdiidhaan jiraanne obsaan eegganna yoomu. Guyyaan Waaqayyoo hin beekamu, guyyaa akkasiitti hin jedhamu. Guyyaan Waaqayyoo hin beekamu, abdiidhaan jiraanne obsaan eegganna yoomu. Abdiidhaan jiraanne obsaan eegganna yoomu. Guyyaa qabaa guyyaa itti hojjetu, obsaan hin ariifatu. Kan miidhame murtiidhaaf waammata, amantiidhaan eeggata. Guyyaan Waaqayyoo hin beekamu, guyyaa akkasiitti hin jedhamu. Guyyaan Waaqayyoo hin beekamu, abdiidhaan jiraanne obsaan eegganna yoomu. Abdiidhaan jiraanne obsaan eegganna yoomu. Yaanni keenya karaatti hin hafu, obsi keenya itti fufu. Abdii qabna bor kan nuuf raawwatu, Waaqni keenya nun dagatu. Guyyaan Waaqayyoo hin beekamu, guyyaa akkasiitti hin jedhamu. Guyyaan Waaqayyoo hin beekamu, abdiidhaan jiraanne obsaan eegganna yoomu. Abdiidhaan jiraanne obsaan eegganna yoomu. Yoo fakkaannes kan irraanfatamne, qabna kana amananne. Kufeen hafuu kan Gooftaa abdatu, innoo nama hin dagatu. Guyyaan Waaqayyoo hin beekamu, guyyaa akkasiitti hin jedhamu. Guyyaan Waaqayyoo hin beekamu, abdiidhaan jiraanne obsaan eegganna yoomu. Abdiidhaan jiraanne obsaan eegganna yoomu. Guyyaa qabaa guyyaa itti hojjetu, obsaan hin ariifatu. Kan miidhame murtiidhaaf waammata, amantiidhaan eeggata. Guyyaan Waaqayyoo hin beekamu, guyyaa akkasiitti hin jedhamu. Guyyaan Waaqayyoo hin beekamu, abdiidhaan jiraanne obsaan eegganna yoomu. Abdiidhaan jiraanne obsaan eegganna yoomu. Guyyaan Waaqayyoo
guyyaa kaseetee jedhamu guyyaan Waaqayyoo hin beekamu abdiidhaan jiraanne obsaan eegganna yoomu abdiidhaan jiraanne obsaan eegganna yoomu.